Furtuu Multimedia Production. Siifaa taatu gaggeessaan teenya ta keessa keenya ta keessa siif jiru bar Rabbiin keenya. Siifaa taatu gaggeessaan teenya ta keessa keenya ta keessa siif jiru bar Rabbiin keenya. Osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya nagayaan nuuf galii ati ruu teenya. Osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya nagayaan nuuf galii ya qomoo keenya. Si dura roobee si haa tolchu faana si booda roobee si haa tolchu faana imalti tee daandii guddina si eeybifne si guddifne sitti tufne firaa fi ahlii wal faana. Si dura roobee si haa tolchu faana si booda roobee si haa tolchu faana imalti tee daandii guddina si eeybifne si guddifne sitti tufne firaa fi ahlii wal faana. Deemtee laffaatee waa meeqa taatee qunnamtee balaa jiruu jijjiiruuf tattaafattee keessaa fi alaa yaabbii jireenyaa tanarraa taanii utaalaa as geesse har'a jajjabaachaa fuuldura laalaa inshaa Allah inshaa Allah siif godha rabbiin kee jireenya kee kan hundarra caalaa. Siif godha rabbiin kee jireenya kee kan hundarra caalaa. Siif haa taatu gaggeessaan teenya ta keessa keenya ta keessa siif jiru bar rabbiin keenya osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya nagayaan nuuf galii ati ruu teenya osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya Nagayaan nuuf galii ya qomoo keenya. Si qaceelchuuf baanee maatiin as jirra. Waa hillan keetii fi hiriyoota maara. Aalii ollaa kanan baafi fiira. Baay baay jenne si eeybifne nagayaan nuuf galii si dhaammataa jirra. Nagayaan nuuf galii si dhaammataa jirra. Deem nagayaan galii jiruun tee guddiina si haa simattuu tan gamaa gamaana siif haa dhangalaatu rizqii wal faana ol si baasee si guddisee si haa agarsiisu amrii isaa tan akkaan jabiina si haa agarsiisu amrii isaa tan akkaan jabiina. Siif haa taatu gaggeessaan teenya ta keessa keenya ta keessa siif jiru bar rabbiin keenya osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya nagayaan nuuf galii ati ruu teenya osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya Nagayaan nuuf galii ya qomoo keenya. Bakka itti deemtu tan tana sii caala jireenya bareedaa tan siif taatu faala tan qilleensi sii si bareechu fuula qananiinsa tolinni isaa mijjaan isaa rabbiin siif haa banuu tan isaa balbaala. Rabbiin siif haa banuu tan isaa balbaala. Nagayaan bahii nagayaan galii galaa bareeda. Deemii imaltaahii imaltuu bareeda. Bariin bariisaa gama kee areeda. Deem daraarii qunnami gaarii akkuma dhayxee milkii wal baarii. Siif haa taatu gaggeessaan teenya ta keessa keenya ta keessa siif jiru bar rabbiin keenya osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya nagayaan nuuf galii ati ruu teenya osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya Nagayaan nuuf galii ya qomoo keenya. Siif sinqeessine eebba teenya san du'aayin siif bannee karra biyya san siif kannine qulfii bakka san siif marsine marsuu teenya san hortoo taheef faana taheef milkii taheef bakka deemtu san milkii taheef bakka deemtu san. Si gaafachuu malee Atin gaafatin guutamuu malee sirraan hanqatin, wanni hin taane sirraan mul'atin, hamtuun arkin sin muudatin. Deem nagayaan galii, nurraan guufatin. Deem nagayaan galii, nurraan guufatin. Siifaa taatu gaggeessaan teenya, ta keessa keenya, ta keessa siif jiru barrabbiin keenya. Osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya, nagayaan nuuf galii ati teenya. Osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya, nagayaan nuuf galii qomoo keenya. Adda bahuu jibbinuus gaarii siif hawwiina, milkiif gammachuun tee nuuf cimiina. Jiruun jiraannaan ammaas wal harkiina. Guyyaa gaarii, hiree gaarii, deem nagayaa, milkisiif hawwiina. Deem nagayaa, milkisiif hawwiina. Rabbiin ol si qabee siifaa kaayu baallaa, milkii tee wajjiin sin godhin faallaa. Obboleessi dhugaa qalbii wallaalaa, Rabbiin sinnoofin halaalaa, siifaa kannu rizqii halaalaa. Rabbiin sinnoofin halaalaa, siifaa kannu rizqii halaalaa. Siifaa taatu gaggeessaan teenya, ta keessa keenya, ta keessa siif jiru barrabbiin keenya. Osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya, nagayaan nuuf galii ati teenya. Osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya, nagayaan nuuf galii qomoo keenya. Siifaa taatu gaggeessaan teenya, ta keessa keenya, ta keessa siif jiru barrabbiin keenya. Osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya, nagayaan nuuf galii ati teenya. Osoo nu dadhabduu bar qalbiin teenya, nagayaan nuuf galii qomoo keenya.